Kana dura heerumtee jirta asa biiftuu. Afran heerumne. Birilleen ni jirti miree. Birilleen Oromoo ni jirti. Mayu ishiin bilillee. Terbomba. Maakee bira ishiin bilillee. Maakee hojii keenyaa dhola. Komalti dhokatte. Akkamii asina kaameeraa nurra dhaabbata. Ganda soddaan nu dhagaa akkama haasofna. Maakee hojii keenyaa dhola. Terbomba. Maal ishiin bilillee maakee. Ini majira nanti fakkaatan ni bu. Komenti jalatti. Wai warri maakini inja marti warri komenti itti fidhaaf inshallah ummata miskiina qabdi. Uummanni maal biyyaa kun araada wayiiti wallaahi. Ati inja martaa isaanitti seetu. Irratti wareegamishi. Irratti wareegama. Aarsaan jirreen irratti kaffala. Maal jechuudha inni? Moo wareegamtee jirti. Rabbi raamataa godhuufi. Lakkee ganaadha. Ayyee. Hojii keenyaatti maakii. Gaafattamu ta'an akkasii. Gabaarraa kutuu. Dhugaadha. Maaliif barbaadde? Soba soo ta'e. Maal jechuu? Hin qabdi. Hin qalladaaye. Hin qabdi. Maaloo xiqqoodha. Moo sirkaa malitti laata ba'itti sirkaa. Amma raftee ishii. Naaki raftee? Animas rafee quufeen keebar. Amma keebar. Maakii dubbii tuqatee na kobalchi. Anis guyyaa rafeen ture. Wallahi maakii dubbii tuqate. Allaaluma kana urrafne. Latti jedhee lafe. Kana dura jaalattee gaafadhe. Kana dura jaalattee ni beektaa? Jaalallee qabda. Lakki ani yaaduma sumannee miidiyaa irratti qaqallannu kana malee jaalala dhugumaa jaaladhe hin beeku. Hin qabdi. Qabsiistee hoo ni beektaa? Maaloo? Maakii naman taatu. Maal taate hojjatti? Hin gaafatin? Gabaarraa. Inni maalitti hin beekamee dhugaa ta'uu soba ta'uusaa? Atiin tu waxaneedha laa waxanee takka wallaahi mucoon tullaan ati waxaneedha dhiisi yaarkiin jira. Lakki maakii qabamuusaa maaliin hin beekadha. Ani amma keessa isaan jiru. Beelee taati jireenyi sii galee jira dhokku. Amma tokko dhufee amma asirratti amma si geggeeffamtu duuban deemoo jee. Jireenyi galee fi bar. Laali amma biiftuu tokko ammasuma ol bahee jaluma kanaa maakee biiftuu sirraa qabame gaggabee duufan deema jedhee ammasumatti inuma gangalate. Kan akka hoossaa faarsite kan adaadassaa faarsite yoo dhufe inni sobee murri anasitti nutti boo'e oguma jedhee nama naani. Kana dura jaalalummaa si qabeen beeku. Geetaan ani naqabeen beeku maal gochuun irraa badbuutu afaan qaree. Akkamitti fiqiriin osoo sin qabin jalaa dhokatte an qabsoo keessatti jalaa dhokadhee tuunoo na galaafataniimu. Kun waanuu jaaladhe. Wallaa anuu qabsoo keessatti. Ati asitti qaddeeti barla. Sii miti maal isa juwaaruu jaalatee bar maal jechuudha. Jechuun ani osoo nama biyya jiraadhe akka feeti kanatti meebi jaalala keessa jiraachuu danda'a. Garuu ani qabsoo keessatti jalaa dhokadhe beekte yeroo dheeraaf Oromoo kana naasawaa irraa hunkaa'ina dhiira waliin haasawuu si galee yaadeetuun beeku waan saniif si gaafadhe bara. Akkami jalaa dheessite duba? Ani amma oosi jaalanna naan jeani biloogiin go'a silkichuma hu'en gedduun go'e biloog. Namni asii immoo kanaa ba'u jechuudha. Ciccitee jegaalichi. Bilooguma goota.
waan dhinaanyatu waan majaalalaa gadi natti fuudhamini ammalaa keessaffaa jechuudha. Biiftuu lakkoofsa kennuu kennisii amma baakilaa gastii kee kanarratti si qarqaarraa keessan nu dubbisi warri jedhan kun gimmaasha isaanii odoo hin ta'in gimmaasha isaanii jala jaadhafi malee kootu nuti Austraaliyaatti si fu'annaa, Dubaayitti si fu'annaa, Ameerikaatti si fu'annaa, eessatti si fu'annaa jedhu malee oguma gargaarsaaf genee ani immoo hin qabamne ka maali anna fu'atu oggaa inni akkas jedhe biloo gixximan itti godhaan immoo maali. Ani Kaanaadaa si fudhanna gisee sinjaan bolookiin gixximma itti goota. Gixximne biloo Cicciti. Ajaa'iba anchi maa kan nuti darbii isdaaliti maal si goonime. Dhugaa rabbii isuma dhugaa siin jedhe. Isheen Kanaadaadhis. Maala jettu isuma dhugaan jedha. Way good. Isheen amma kaayyoo kiyyaa miti kaa jechuun amma laa kaayyoo heerumaarra hin jiru. Heeruma miti namni tokko bizuma nama dubbistaa bar namni waluma fuudhu wal dubbisaa namni waluma dubbisaa mare. Isaan immoo hin dubbisna kaa isaan jana janaa gaadhanan immoo hin ta'u kaa jana janaan jaalala keessa nagalchee yoo baru mollim jedhee badeessaan isa qabaani. Maal isaatu qabatamaadha. Ijji kan keenya beeksisti jaalallees qabaachuu turte jaalallees qabdee jirti waxalamtee jirta jaalalaan. Iwwaxalles. Maal nan gubadheeni ilaa iwwaxalles iwwaxalamnes garuu waxaluus hin barbaadu akka waxalamuus hin barbaadu maali. Ay biiftuu waxaniidhaati waxaniidhash. Ganaa amma sii kana laal akkasii kanatti ammaan ganaa jechuu alaal gaafan Dubaay ga'e akkasii kanatti qabsaa'ee jireenya Itoophiyaa kanarratti qabsaa'ee achii booda bakka nana gabaattis macarrashaarra bakka baabanii numa si xalafe dubartiin kun akkoo kaattee galma miski. Mati? Yaala qabriin isin illee maaree. Gudii bar. Abbaan si maal godhatte? Ikkoo amma garuu. Wayne balaachoo. Jallashaan teenyaa asumatti jedhee sila yaadu yaa jala isoo manatti fakkaatu biroo hin jiru. Abbaan maal godhate? Yoon jaaladhe sumaanitti fakkaatu garuu hin jiru. Ni kaa hin jiru namni nagaa hin jiru sila sanaamoo hin jaaladhu garuu. Barbaadaa turte moo? Bulookiin godhan jedhu namni na jaalate. Isaa miti kaa inni hin ta'u. Isaan miti. Galuu ammaati jechuun jira mini gizee duraa tokko faa jechuudha. Gizee akkaawuntiin kee guddichi seeraa gubate kun 700 gubate jechuudha. Namni hunduu maakillaa jaalalli nu qabee eema boosota. Yoo asis deeme irraa nu qabee ani boosota. Yoo achis deeme irraa na qabee ati immoo bariitu sana viidiyoo bakka ani kana booda nama hundumaa akkasitti argutaan jedhu gadhiistanna. Gizee sana jechuudha. Uummata san hunda jalaa akkamitti bahuu dandeechi? Biyaasa akkamitti tokkichumatti jaalala irraa si qabu? Lakkaa tokkicha irraa ammaa si qabe maal? Maaltu jira ni beektaa? Yoo dhiqattee yoo bareeddee hundi si jala deemu hundi as jala deemu moo si jaalate jechuudha miti. Ababaa bareedduu takka nama hundaatu murata si galee. Murateeti. Abaan eega muramte booda eega dhumte booda hin xoloo jedhu marratti. Si galee dhumni kan kee xola buuta. Yoo kan nama wacu hunda jalaa dubbatu ta'e. Soo namni si jala wacuu fi namni wanti si godhu hundinuu kanarraa si meessuu fi malee si jaalateeti miti jechuudha. Sin jaalala jee namni yoo hundi iyyee
Gaafa iyyuu san sodaatu qabda. Ililli namni hundi murata laa ililli bareedduu muraniiti. Akkasitti dhumarratti xoolee jechuu ililliin sun deebiste. Akkasi jireenya kee si xooleessuudhaaf akkasitti biyyi guutuun hoo'is jala jaamalee si jaalataniiti miti namni si jaalatu hoo'i hin joos jala suutatti gassi qabees dubbisa malee. Na hoo'iin suni na harkaan na dho'isaaf itti booda si galee. Akkasi jechuu hoo'i namni dhiira kaan si bilbiluu hin jaalatin hin barbaadin jireenyuma kee keessatti illee. Na akkasi sanumaaf ani maali ana faana baate malee intala warra nani bira hojjedhuuti bar. Waan baddi nyaani nafi. Ani mana kana keessa yoon du'ee namni naagee bishaan naqabuun jiruuti. Kooflaan najjeestee koo nyaata kanan dhaaba. Nyaadhu. Anatu waree dhaaba. Nyaadhu. Geeffadheen jira na obsite. Guys, follow na targadhaa mee mana. Akkuma 200 galee. Akkuma 200 galee barbaada. Akkamitti ilmee ani warri argee akkam mataa isaanii maaliif afaan keenya galuu fidida maal jechuudha. Dafa. Ani warri argee akkamitti haasoftuudha mana afaan Oromoo sinii kun keenya kun siniin galu maali? Ndee? Ganja hawaasni naa nyaatas. Ani afaan Oromoo kiyya namni hin galleef ni jira. Indee isa maanugaa dubbachuu anaa hundi naan galu. Ati adurree gaafa jetta adurree jedhimee maaki? Adurree maal ishii? Adurree. Maalidha ishii?